waa'ee raaga Booranaa biratti hedduu maqaansaa faarfamuu Areero Boosaroo dhageessanii beektu. Namooti argaa dhageettii hedduun akka himanitti waan namni kun raage keessaa takkallee dhabtiin turre. Waan Areero Boosaroo raage keessaa hedduun raawwatamanii jiru. Gara fuulduraattis hedduun raawwatamuuf akka jiran amana Booranni. Areero Boosaroo raaga akkamii ture? Boorana biratti raagni maali? Namooti raaga jedhaman naamusi isaanii hariiroon hawaasaa isaanii immoo maal fakkaata? Areero Boosaroo nama argaa dhageettii ka afaan Oromoo keessaa naannoo Booranaatti nama 12 keessaa nam dubbiin isa jabduu dhagahamtu. Raagii aga 12 beenna maqaa dhageenya. Immoo Areero Boosaroo keessaa nam dubbiin isa guddoo dhagahamtee guddoo dhugaa taate. Nam diqqeenna raagee hojja dhalatuyyuu raagummaan kee jirtu. Ka gan 17 ijoollummaa maraata jedhaniin. Inni gan 17 geennani dubbiin isa dhugaa taate raaga ta'e. Nama akkasii ka dubbiin isa tokkolleen dharin ta'in. Waan inni raaga keessa. Mee raagawwan isaa kan yaadattu nuu qoodi? Raagawwan isaa ka duraa tullu fardaan manjaaraman sun keessa waa dhuga namni maraata ta'edhe. Suniin farsoo dhufaansi farsoon lafa Oromoo dhufti taate. Isatti akka hin duulinii fardi kitoo badaa wal kitaaban duula allaattiin dooyaa dhuftedhe. Gaaf xaliyaanii dhufta'e. Kan dhibiin agayyar roobee gannaan morkaa ormaati gaalaa Booranii Gabraan morkedhe. Gaalii horii Booranaatiin itiyyoo jedhe. Immoo deebi'ee Booranii ka duri gaali hin qabne warra gaal qabir bitachuu jalqabe. Kulleen dhuga taate. Ganni roobee obeensi baasee walii galee dhalaa kormaan obeensi nyaatedhe. Gaafas jimaan kun lafa hin jiru. Am dhalaa kormaan nyaachuu jiran. Waan inni him keessaa wanni hin ta'iniyyuu tokko callaa. Lafti tuniini Oromoo sanatti ammaachuma ammaattee immoo guyyaa banamtu qarumaayyuu bitaan duudde mirgaan banamti jedhu. Bitaan duudduun akka Keenyaa kana mirgaan banamtuun akka lafa Itoophiyaa sun. Akkasitti banamtuuf akkasitti duuddi immoo jechiisa karaa goma malee nun beelnu. Banamtu malee hin teettu jedhe. Gaaf isiin banamtu sun immoo gaaf isiin banama birgeette waan tokko laf kaa'e. Dhalaa walam dubbata kormii walam dubbata sun caqasaa jedhe. Kormii waluma galee haadhi maqeennessu. Dhalqa jeelii jedha. Dhalaan an gubadhe an gaargale jedha. Amma sunuma haa jiru. Gaaf kun murtoofte banamaan mirgaan banamtu yageettee jedhe. Akkasiin laf kaa'e. Raaga jechuun maali? Nama akkamiiti raaga kan jedhuun Booranni? Raaga jechuun nam dhageettaa asaasa rabbi qabu jette Oromoon. Ka objuu waa argu, ka wanni inni argu hin dhaaranne dhugaa. Raaga jechuun nama asaasa rabbi qabu jedhan. Asaasa rabbii karaa objuutiin qabaadha. Waan isa dhufaa jira kanan biraatti hin dhufu. Raagechaan kana ka dubbiin isaa dharin taane malee waan namni kijibfaa miti. Jireenyi isaanii akkamii hawaasa keessatti namooti raaga jedhamanii ibsaman maal fakkaatu? Naamusi isaanii hariiroon hawaasaa isaanii akkamitti jiraatu? Hariiroon isaanii Oromoo keessatti raagii yoo dhalatu aga ijoollummaa qabu akka tapha ijoollee taphatedha. Akka taphatu tas wayitti irraa babaafatedha. Wanni irraa babaafata kaani waan ijoolleen jechuun hin malin jedhan. Namni qaanfataa jedhan. Waan guguddaa. Waan guguddaa. Badaa mucaan diqaana kuni waan akka nama dubbatedhani irra maadeeffatanii jaarroleen afaan fakee dhoofte. Maal waan akka nama dubbatette. Yoo nama keessummaallee argu gaafii gaafa turrise
akkas tura. Dhufee immoo yoo diqqoo guddatu hin callisaa jedhan. Callisee sun daawwata akka waan gaandidduu wayii keessa waa argu jira. Fuul kan kee kan laalee naf kan kee kan cufin daawwatedha. Waan sirratti arga qaba ati immoo hin beektu. Nama akkasii turedha. Naamusa isaanii wajjin wal qabsiisee warra akkamiitti warri kun? Warri kun warra faamiliillee gula, isallee gula, warri cubbuu hin hojjannedhan faamilee keessatti. Raagommaani waan tas nam cufaan bahuu danda'atiniti. Yoo namaan baati immoo warra faamilii dheertuu abba 4-5 warra cubbuun dalan, warra hanni nyaan, warra dharin dubban, warra akkasiidha. Karaa goma argatu. Jireenyi isaaniillee akkasii. Barbadiin dalanne. Areero Boosaroo maaliif addatti faarsa? Booranni akkaatuu jettee gara raaga 12 beeyna jettee hunda caalaa garuu maqaan isaa guddaadha. Maaliif jetta? Kaisatti asumayyuu dharin taane. Akkuma inni jedhee mirkanoofti. Wominni jedhe. Kanaafi faaruu nam cufirra argate. Ganna 9 cummaraata jedhanii qullaa deemedhanii. Am gaafa farsoon dhufte xaliyaanii dhufsun. Tullu fardaan man jaaranii man sun keessa waa dhuga nami maraata ta'e jedhe. Badaawwanni nami dhugu hanan maraacha maal jedhanii maanguddoo wal gaafachuu waansite. Gadum dhufte tulluun farda meeggatti farsoon jaaramte. Manii qorqooroo haqarumayyuu Oromoon garte meeggatti argite jedhanii. Achi keessa farsoo midhaasanii nami farsoo dhugu akka nami beekin ta'uu laf dhadhaa akka maraataa dhadhaa kanaan hubatanii jennaan dubbii isaa guldeemuu waansan. Waan raage keessa tokkollee soban ture. Sobin ture. Cufaayyuu dhuga taate. Kanaaf addatti faarfama. Raagi torbi beekee torbi wallaalee. Yoo torbi raagu torbii wallaalaa. Inni qulqulluma torbaanuun beeke. Kanaafi inni nam cufir jaba. Ulfaadhu libanaa lake. Ayyee.